Salaasatun laa yukallimuhumullahu subhaanahu wa ta'ala yawma alqiyaamati. Jara sadii Rabbii subhaanahu wa ta'ala gaafa qiyaamaa dubbisuun taa'u. Walaa yuzakkiihim walaa yanzuru ilayhim. Isaan illee laalu, isaan hin qulqulleessu. Walahum azaabun aliim jee. Azaaba gartee badaa isaaniif ta'e. Tokkoffaa, number oneitti, jaarsa aarriin itti jirtu ka zinaa godhu deemee. Ka shaawaan isaalleen irraa xiqqaatte. Aarri gartee sabloo zinaa gootu. Jaarsa sila afaan qabrii jiru ka taa'ee maal godhuu qabu? Ka taa'ee zikrii godhuu qabu. Ka taa'ee salaatuu qabu. Sigalee deemee zinaa godhu. Deemee zinaa godhu. Idan tokkoffaan kanaa badaadha, kana gartee ija raamataatiin hin laalu jedha Rabbiin. Taa akkanaa jii. Kalamadaa wa malikun kaadhib, mootii kijibaa. Ajaa'iba tunis, mootii kijibaa akkanaan isinii godhaa, maareen isinii godhaa, kanaa akkana tahaa, kun akkana isinii godhaa, kana waan godhaa, mootii kijibaa kanallee sigalee pirezidaantii kijibaa, ministeera kijibaa, abbaa fedhe haa ta'u, biyyaan bulcha jee kijibu, ija gartee raamadaatiin hin laalu, direct ibidduma seenu. Khalaas, yawma alqiyaama walaa yukallimuhum Allahu yawma alqiyaama, gaafa qiyaamaan dubbisu, ija raamadaatiin hin laalu. Mootii kijibaa waan kijibuuf hin qabu, beekadhu, mootii kijibaa jechuun taa hin kijibin namatti, taa'i dhugaa dubbadhu, namaan hin deema yoo jette si harkaa baati kijibni. Ilaa yoom kijibdaati? Ilaa yoom kijibaa uummata irraa waa nyaattu? Kijiba dhiisi, haraam aleeyka. Mootii kijibaa. Sadaffaan wa'aayilun mustakbir, miskiina boonu. Ajaa'iba hoo, ajaa'iba tunis dubbiin mootii gartee kijibaa tun. Mootiin beektaa fi pirezidaantii abbaa fedha ejaa waan kijibuuf hin qabu, dhugaa dubbatu gartee irra wayyaaf, waan sodaatu hin qabu. Isaa biyya bulchaa, waraana isaa ajajaa, waan takka gartee waan kijibuuf hin qabu. Kana waan silaa godhuu danda'u kan kijibne, dhugaadhaan waan fedhe dalaguu danda'u, kijibuu, kijibuu, kijibuu kuni qixaaxa addaa isa eeggata. Sadaffaan waa'ilun mustakbir, miskiina gartee boonu, ifiifuu miskiina sigalee, ifiifuu miskiina faayidaan qabu, ma'a dhaalika ni boona. Miskiinni boonu nama aarsaa jechuudha. Miskiina boonu kan miskiina godhellee Rabbii miskiina ta'e san gubbaan boonuu isaa ajaa'iba. Idan aadaa jara sadeen kana, jaarsa aarriin itti jirtu ka deemee ganda keessaa zinaa godhu, ka beera keessa laaqamee gartee dibbee qabatee gitaara qabatee, khalaas, sa'a 24 asumaa gartee maarree maarree jee gartee oowwa kaasu, ganda keessaa ka zinaa godhu, afaan qabrii jiru, afaan qabrii jiru. Kuni musiiba, balaa ajaa'ibaati. Jara sadeen kana ija raamataatiin hin laalu, walaa yuzakkiihim. Idan waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi, izaa zana alabdu, gabrichi duuba gartee waan jee Rasuula islaami, laa yazni zaani hiina yazni wa huwa mu'min. Namni tokko ita zinaa godhu, namni muslimaa tokko, arran tan adda baafadhu, muslimaa fi mu'mina adda baasi. Muslimaa fi sooressi boonu hin jiru, keessa hin jiru. Kun duraanuu duniyaatti kannee uffate boona, khalaas, boonee gartee deemaa. Ta sooreessaan dubbanne, ta sooreessaan dubbanne, ta miskiinaa, ta miskiinaa nama aarsiti, nama aarsiti. Ta miskiinaa, miskiina boonu, ifuu miskiinaa waan boonuuf hin qabu jechuudha. Idan farqii garaagarummaa muslimaa fi muuminaa adda baasi. Muslimni dura islaama yoo jaan amantii. Muslima yoo jaan, nama amantii Islaamaa agartee hordofuun Muslima jaaniin. Sigalee? Mu'mina yoo jaan immoo nama gartee imaana toophii qabu. Zinaa irraayis fagaatee, waan cufarraa fagaatee, haraam irraa fagaatee ibaadaa isaa godhu. Ka waan Rabbiin irraa dhorke irraa dhorkamu, ka waan Rabbiin godhi jeen godhu. Kuni mu'mina jaama. Idan maal jedhe Rasuula Islaami? Laa yazni zaanii hiina yazni wa huwa mu'min. Laa yazni zaanii hiina yazni wa huwa mu'min. Namni zinaa godhu zinaan godhu wayta zinaa godhu haala iimaana qabuun zinaan godhu. Haala kamiin malee? Haala gartee imaanni irraa ol fuudhameen. Tanaaf idaa zana alcabdu, gabrichi wayta zinaa godhu, kharaja minhaa minhu liimaan, imaanni irraa ol baha. Idaa zana alcabdu, gabrichi wayta zinaa godhu, wayta intalaa wajji zinaa godhu, wayta isiinis zinaa gootu, kharaja minhu, irraa baha, aliimaanu, imaanni irraa ol baha. Faka'anna alaa ra'sii kadhillati, akka gartee gaaddisaatti gartee duumeysaatti irraa ol ba'ee ta'a imaanni isaa kun. Fa'idaa waqa fa'idaa aqlaa rajaa ilay, wayta inni irraa raawwatee qaama isaa saalaa keessaa baasee qofa ofitti deebisee imaanni itti gad deebi'a. Imaanni hanga xiqqaan qabu san jechuudha. Itti gad deebi'a. Takka. Bikki tun bikka khatara, bikka aqiidaati. Bikka itti gartee khawaarijni itti mucucaate. Bikka mu'tazilaan itti mucucaatte. Illaa nama Rabbi rahmata godheef malee. Firqaa hedduutti halaakame. Murjiyaan itti mucucaatte. Ahbaash itti mucucaatte. Bikka tana fatanabbahu, bikka tana qacooloo naa caqasi qacoolatti. Khawaarijni maal jaan? Nama zinaa godhe. Ka farshoo dhugu. Ka waan namaa hate. Yoo namni tokko lafaa ka'ee zinaa godhe, farshoo dhuge, waan namaa yoo hate, kaafirun mukhrajun anil millaa jedhan. Kaafiraa Islaamummaa keessaa bahaa jedhan. Kaafiraa Islaamummaa keessaa baha. Namni zinaa godhe. Achi lafa kaa'e. Muutazilaan dhufe duuba. Waan jedhan, namni zinaa godhe kaafirallee miti. Muslimallee miti. Hayyee, maali reenni? Manzilun beyna almanzilateyni jedhan, jidduma tana jiraa jedhan. Akka nama gartee gurbaa soddaa kan warra gartee soddaa jidduutti yaamanii, warri soddaa jaarsaa fi jaartii wal lolanii, mee nu jidduu dubbadhu jedhaniin gurbaa soddaatiin. Dubbiin akkas taate. Aayyoon raayis ni caqasa. Abbaan raayis ni caqasa. Aabboon raayis. Akkana na godhee, akkana na godhee, akkana na godhee, aayyoonis ni himatti. Abbaanis abboonis ni himata. Akkana godhee, akkana godhee, gurbaan gurbaa soddaati jedhanii itti himatan. Duuba amma murtii godhii jedhaniin gaa. Yaa boojee. Balleessaan aayyoo biraas hin jirtu. Aabboo biraas hin jirtu. Eessa jirti jennaan jidduma tana jirti jedhe. Dubbii kan Mu'tazilaati jechuudha. Namni zinaa godhe jedhan Mu'tazilaan. Kaafirallee miti. Muslimallee miti. Ee, akka nama tokko gartee Madiinaarraa ka'ee Makka deeme. Madiinaarraayis bahe, Makkaas hin geenye, eessa jira? Jidduu tana jira. Jidduu tana jira. Mu'tazilaan akkas jette. Haya, yoo gaafa du'e yoo jennaan warra ibiddaati. Khaalidun mukhalladun fiyaa. Khawaarijaa wajji walii galan. Khawaarijni waan jette, kaafira duniyaa, namni gartee zinaa godhe kaafira yoo hin tawbatin. Namni zinaa godhe kaafira. Yoo du'e hoo, khaalidun mukhalladun fiyaa, jahannam keessa tura. Mu'tazilaa isinoo maal jettan? Nuti lakki, kaafira hin jennu, muslima hin jennu, jiddu tana jira. Yoo du'e hoo kam ta'a gurbaan kun? Warra ibiddaati. Khawaarijaan wali galan bikka ibiddaatti. Murji'aa dhufe, firqaan Murji'aa jaaniin. Murji'aa isinoo maal jettan? Maal jettan gartee nama zinaa godhe jennaani, namni zinaa godhe eega takka laa ilaaha illaa Muhammad rasuulullaa jee, fedhu zinaa godhaa, fedhu farshoo dhugaa, fedhu waan namaa hatee, fedhu waan fedhe dalagaa, imaanni isaa guutuudha. Dhaabaa nurraa, ummata cinqiin kaayinaa, namni salaatee haa galuuf irraa dhiisaa jedhan. Waka'annama akka dubbiin firqaan Murjiyaatii fi warri dimokiraasii sigalee biyya adda addaa jiru. Sigalee ulamaa ussuu sheekha akkamii, namni tokko yoo gartee ganda gartee. Mana farshoo dalage akkami daruuraa homaan qabu oof. Sheekha, waan akkanaa jira, gartee ganda gartee daayfara dulloota irraa jijjiiruu, irraa dhidhiqanii jijjiiruu, akkami daruuraa oofaa. Baaxilun laa asla lahu, hin jiru daruura wanni jaamaan jiru, daruura wanni jaamaan jiru. Wanni haraam haraami, haraam haraami. Si galee? Daruuraadhaa waan maarree bitadhaa, daruuraadhaa ribaa humaan qabu maarree godhadhaa, magaalaa biraatiin dhaqisan, wanni akkasii hin jirtu. Daruura jettanii ummata ibiddatti hin guurinaa. Daruura jettanii ummata ibiddatti hin guurinaa. Biayyi daliilin antum taquuluuna daruuraa? Ayyu daruuratin, ayyu daruuraa, daruuraa tam, daruuraa tam ummata kana gartee beelti isaan itti dalagaa tana geessituu jira? Dalagaan halaal, bashbash bashbash, dalagaan halaal, deemaa dalagadhaa, dalagaa halaal. Ay, tana malee ijaa gurran qabdanii isin? Dalagaa haraam malee ijaa gurran qabdanii? Ta halaal bashbash, dalagaan halaal bashbash. Idan tanaafuu duuba gartee waan jaan murjiyaan humaan qabu. Namni takka laa ilaaha Muhammad rasuulullah jennaan umaa waa takka fedhu zinaa godhaa, fedhu waan namaa hataa, fedhu farshoo dhugaa, waa takka rakkoon qabu. Wahakkadaa yaquuluun. Idan nuti immoo aqiidatu ahli sunnati wal jamaa maal jenna nuti hoo? Nuti aqiidaan ahli sunnati wal jamaa aqiidaa gartee rasuulli irratti nu dhiise, ummata gartee sahabaa barsiise, ka sahabaalleen taabiyoota barsiisan, ka nutilleen taabi atbaa'u taabiyoota irraa ilaa yoomina haadhaa dhaalle maal jetti? Nama zinaa godheen maal jettiin? Maal jettiin? Hadiisa kana qabadhu. Izaa zana al-abdu kharaja minhu al-imaanu, imaanni irraa ol baha. Yoo akkasitti du'e hoo? Idaa zana al-abdu, gabrichi wayta zinaa godhe, kharaja minhu, irraa ol baati maal? Al-imaanu, imaanni irraa ol baha. Fakkaana alaa ra'sihi, mataa gubbaa akka dhulla takka gartee gaaddisaa ta'a. Fa-idaa qalaa raja'a ilayhi, wayta inni gartee qaama isaa ka saalaa keessaa baase, itti gad deebi'a imaanni. Laalaa, billaahi aleykum. Fahuwa laysa bimu'min hiina yaznii, wayta zinaa godhu mu'minaa miti. Mu'minaa mi jechuun laysa kaamilul iimaan jechu, imaanni isaa guutuu miti. Imaanni isaa guutuu miti. Walaakin rajul muslim caasin dilaawa faasiq. Faasiq, walaakin laa yakhruju min almillah, millaa islaamaa keessaa hin bahu. Akka kawaarijaatti hin kafarsiifne. Nama gartee shari'aan kafarsiifte malee hin kafarsiifne. Idan waan jee rasuulli: laa yazni zaanii hiina yazni wa huwa mu'min. Idan haala iimaana guutuu qabuun zinaa hin godhu, imaana isaa irratee zinaa godhe. Nama zinaa godhe haa waliin jennu, eega inni kaafira jette, gurbaa zinaa godhee dhufe, aboo akkanattiin zinaa godhe jetteen siin jee, toobadhu jettaan moo shahaadaa qabadhu jettaan? Hal taqulu lahu shahaadaa qabadhu jettaanii? Shahaadaa qabachiiftaa? Hal sami'tum, takkaa dhageessanii? Idan naquulu nahnu ala aqiidati ahli-sunnati wal jamaa, aqiidaa gartee ahli-sunnati wal jamaa irratti nuti waan jennu, namni zinaa godhe faasiqa, khuruujun an xaa'atillaah, dilaawa sigalee, imaanni isaa irru, towbachuu qaba, towbaa gama rabbii deebi'uu qaba, hogguu san rabbiin ni dhiisaaf. Walaakin laa naquulu kaafira hin jennu, islaamummaa keessaa bahe hin jennu. Akka murji'aatti ammallee imaanni isaa guutu hin jennu abadan. Murji'aan akkas jette. Murji'aan waan jettee, namni fedhu zinaa godhus, waan nama hatus, farshoo dhugus, imaanni isaatii fi ka Jibriil wal qixaa jedhan. Na'uuzu billaah. Imaanni keenyaa fi ka Abii Bakar wal qixaa jedhan murji'aan, ni kijiban. Yoon sii galee.